guyyaa kalee, guyyaa har'aa, guyyaa boruu jechuudha. Guyyaan kaleedhaa waan dabreen dabre wanni ati godhuu dandeessu hin jiru. Si kute guyyaan sun. Carraan takkittiin ati bakka tana qabdu yoo dilii wahii dogoggora wahii dalaydee jiraate tawbatu hulaan banaadha. Guyyaa kalee keessatti yoo dogoggora dalayde carraan sii jiru guyyaa kaleetti waan dabarsit badli dalisan tawbachuu ni dandeessa. Kanaa ala guyyaa kalee dabre san as deebiftee itti fayyadachuu hin dandeessu. Dabre guyyaan kun duuba. وأما غد برمو guyyaa boru فلعلك لا تدركه. شوف سال البصري guyyaa boru dhaqqabuu dhabuu keetu mala. Ati boru eeydaa beekuu dandeessu. Akkanuma uf sobna malee, akkanuma uf gowwoomsine malee. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. وان برو هجة لبون بيت برو نين dhaqqabaawun beetu. أما غد برو فلعلك لا تدركه. dhaqqabuu dhabuu keetu mala guyyaa boru. نيون dhaqqabdu yoo feetetu. إذا guyyaan lamaan kun akkana ta'e. وأما اليوم فلك فاعمل فيه. guyyaan har'aa ka harka kan kee jiru guyyaa har'aa kana fayyadadhu jechuudha. Sa'aan har'aa guyyaan har'aa bilaashitti akkasin dabar. Guyyaa kee har'aa kana bareechi. Guyyaa tokkicha harkaa qabdu kana bareechi. Kaleen waan kuttee kut.